Akka namaatitti homaa hin hafne. Namicha gartee tortoraan sun ka amma guyyaa kana argitan jeneraal eenyu kaasa'ee jettan sun, ka innuu gaafa zabana durii dheessee harka kennatee, lubbuu ofiitiin agartee harka kennatee, fotoon isaa akkasitti ol bahee sun ilmaan Oromoo fixaa je'ee dabarseera ajaja. Ajaja dabarseera. وهو حكم أن يقضى على هذا الشعب العزل. Hawaasa agartee kan irratti murtii hagas gahu baxiyyiit jedhe, agartee baxiyyi badiqaalaa ya arab diqaalaa jedhe. Agartee arab diqaalaa inni jedhuun sun isa hoo eenyu akka ta'e, abbaa eenyu takka dhalatee eenyu hin beeynu reeka. Arab diqaalaa kan inni jedhuun kun kam akka ta'e hin beeynu. Kanaaf insha Allahu ta'ala nu ammoo bakka jabduu qabna, bakka waa itti iyyannu qabna, Rabbii guddaa qabna subhaana wa ta'ala, kayoo nu agartee du'aayii Rabbiitti ol fuune, yaa Rabbi, Allahumma laa tarudda aydiina khaa'ibatan, harka teenna qullaa nun deebisii yoo nu jenneen Rabbi nurraa fuudhu qabna. Inni maasha Allah uf abdatee akkasi cinqamee osoo harkaa qabaatee namichi sun laa nama dha'uuf agartee homaa ittiin hafne beek. Akkana ta'a bar, haga dha'uu dadhabillee akka. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم بيدك الأمر، اللهم خذه أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذ بناصيته، اللهم لا يا ربي namni waa qabu sihi ka kullin sammuun nama harka isaa jirtu. اللهم لا إله إلا أنت سبحانك، اللهم لا إله إلا أنت سبحانك. Yaa Rabbi, qulqullinni keeti, jabeenni keeti, mootummaan teeti, guddinni keeti. Nama an humna qaba jedhu kana, ka dhayii dabarsi namaan jedhu kana, ka homaa lafarratti hin hambisin jedhu kana, ka agartee waa takka agartee xiyyiitimaan dhayi lafa buusi jedhu kana, ka rahmanni qalbii isaatii fuudhamte kan onneen isaa cittu. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر. Onneen cittee Rabbi nu haa dhageessisu. Yeroo gabaabdutti namni muummicha ministeeraa balleesse ka akkanaa kana. Ummata badaa akkanaa kana Rasuulli alayhi salaatu salaam waan jedhe, nama tokko nama Rabbiin khayrii yoo isaa fedhu jedhe, daanyaa tokko, mootii tokko yoo Rabbiin khayrii isaa fedhu bixaanaa saalixaa hiraaf jedhe. Warra isatti warra isa gorsu, gorsituu isaa, nama gaggaarii Rabbiin isa bira kaayaa jedhe. Akka inni waan gaarii hojjetu. الذي تحضه على الخير وتعينه عليه, warra khayri irratti isa gargaaru, warra garaa khayrii isa qajeelchu, waan akkanaa kanan godhin, kana godhi, yoo kana goote hin milkoofta warra isaan jedhu Rabbiin jala kaaya jedhan. Yoo ammoo Rabbiin nama sanii badii fedhu, nama agartee akkasii sana agartee wayita agartee mootii akkanaa kana Rabbi balleessuu yoo fedhu bixaanaa fokkattuu jala kaaya jedhan. Warra agartee jallataa jallisee ufiillee jallatee namallee jallisu Rabbiin harka isa eegasii gorsituu isaa Rabbi godha jedhan. Namichi kun agartee gorsituu isaa jedhan kan nama fixaa jedhu kun adaa akkanaa kana balleesse. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي. Adaa kanatu balleesse. الذي bixaanaa badduu jechuun tana kun ta Rasuulli nutti hime عليه الصلاة والسلام. Warra gorsituu jallattu, gorsituu agartee salphattuu ta akkanaa tanatu ummata keenya irratti warra lola labsaa jiru kana, warra waraana labse kan argite. Amma waa itti jirra ka warri nu bilbiltanis agartee amma da'watti jirra, gorsatti jirra insha Allahu ta'ala. Kanaafiin agartee subhaanallah warra akkanaa kana waan jennuun, لا إله إلا هو، لا إله إلا أنت سبحانك وحدك لا شريك لك، اللهم إنا نعوذ بك من كل جبار عنيد ومن كل شيطان مريد ومن كل شر دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. أكنت بي لا إله إلا أنت, ربي kiyya tokkochummaan teeti, guddinni keeti. اللهم إنا نعوذ بك من كل جبار عنيد. جبار عنيد jechuun ka akkanaa kana, جبار عنيد bar jallataa daangaa bayaa ka ta'e, ka agartee moromee lafa kaa'e akkas akkana godhataa bara ofiitii fuka du'aa waggaa 80 yoo jedhan baxiyyiit baxiyyiit jedhee bara baxiyyiit baxiyyiit badullaa dullaa warra olii gaafa fiigu san qeerroo baxiyyiit jecha agartee ajaja dabarseera isaatiif homaa nafni qocaasiin muran jennaan Rabbi keessa jiraa je. Namichi du'a nutti farade, dhumiitii Oromoo, ijoollee qeerroo Oromoo irratti farade kan amma akkam goona duuba? Du'aayii bina dhaabannanu homaa harkaan qabnu. Rabbii guddaa harki keenya qulla. Rabbii kiyya, watakka harkaan qabnu, humna sin qabnu. Ka humna qabu sihi Rabbi, ka mootummaa namaa kennu sihi Rabbi, ka namarraa fudhatu.